Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Inna diina inda Allahi al-Islaam. Inna diina inda Allahi al-Islaam. Guyyaan guyyaa diinaa Rabbiiti. Guyyaa ulamaa qubsiisanii. Guyyaa diinaa Rabbii diriirsanii. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Akka silaa hamillee Rabbi nu garsiise gammachuu guddaa agarree aabaa keessantu tanarra dhufee warra isin duraattu kanarra dhufee khusuusan biyya teenya tana biyya Gadab keessattuu biyya Arsii guutuu, Oromiyaa guutuu, Itoophiyaa guutuu diinaa jaalatuun biyya kanaa caalamatu beekaa. Eega Rabbiiti caalama beekaa. Diinaa Rabbii jaalattanii, diinaa Rabbii kamajjanii, ulamaa'i abbaan kee abboonni keessan akaayyo kiyyoonni keessan qubsiisuu irra dhufee aalimoonni qubsiisaniin jaalala qalbiiti dura jaalala qalbii irraa kaateen qubsiisanii eegasii ardiitti kennanii eegasii fuusisanii eegasii dhaltiitti kennanii fardatti kennanii zamana durii jaalalaan qubsiisanii jama'aa qubsiisanii fi zamana amma keessa jirru kanatti ardiillee kennaa, qalbiillee kennaa, duniyaallee kennaa wanni qubsiisaniin dura doo akkas taatu ardha dabaree ardha jirtu makiinaan qubsiisanii makiinaa bitanii fi Rabbi gabaabsee bakka cufaa ulamaa itti hajamanii durgaan ga'ee fardaan bakka san ga'anii ardha makiinaanii wanni isin ardha dalaydan kun ka amma dubbanne kana cufa walitti qabataa. Rabbi isinirraa haa jaalatuu, jaalala jabduu Rabbi isinirraa haa jaalatuu, diin akka dur isinii kennetti Rabbi isinii haa gabbisuu, diin mana cufa haa seenuu, haafizni kitaaba Rabbii mana cufa haa seenuu, tooxiinni mana cufa haa seenuu, salaanni mana cufa haa seenuu, cufa keessan jaalalti Rabbii mana keessan haa seentuu, waan gaarii dalaydanii arjooma guddaa dalaydan har'aan kana har'aan tana arjooma asitti argame kana alhamdulillaahi rabbil aalamiina waan arjoomtan Rabbi isinin orgini ardiin tun barakaa isinii haa magarsitu, samii irraa qaxara rahmataa gizee itti hajamtan isinii haa buutu, jaalala diin Rabbi isinii haa ida'u, jaalala diintu akkana nama godhaa. Kuma meeqaatamiin adoo aan ja'ee waan miliyoonatti dhihaatu kanaan waan namni 2 miliyoona kennu ta'uun wanni isin kennitan kun nu gammachiifti. Kun ammoo sadarkaa diin akkanumaa wajjiinuu ulfinna ulamaa'aa waa hin gayuu, qalbii teessantu irra jiraa jaalala isin bitaa mirgaan olii gadii baatanii ulamaan biyyaa bahee lafa fagoo awwaara uffatee bahee aduu ardhaan tana akkana jirtu tana keessatti namni tokko kan sosso'in naamusaan adabaan dhiiraa dubartiin taa'uu keessan kanatu irra jiraa. Rabbi isinirraa haa jaalatu, Mawlan isinirraa haa jaalatu, ilmaan keessan ka diin haa ta'u, matummaan keessanii ka diin haa ta'u. Duratti hin kadhanna, ilmaan barsiifadha, ilmaan Rabbi diinaa isinii haa barsiisuu jenna. Ilmaan dhugaa in barsiifatanii diinaa in barsiifatan bu'aa namaa qaba. Yoo nama dhaqqabanillee diinitti nama gorsan, yoo dura dabranillee araarama Rabbiin namaa kadhatan. Haa ta'uu miti diin ifii mataa ifiitiif bara'atuutu irra caala. Eega duniyaa tanarraa deemanii deebi'ee namni waan baratu sinqii akhiraa duniyaa tanarra godhatan nama beeku sinqii godhata. Ma'anaa shahaadaa lamaanii baradha, ma'anaa laa ilaaha illallah baradha. Gizeen ijoollee ka kitaaba qaraanu namni salaatu in xiqqaata, dubartiin faa keessaa ta salaatu ni xiqqaata, hattaa sheekkan irraa qaraan irraa dubartii isaanii tan salaanne beeyna. Amma Rabbi sharqii garbii salaatatti kaase, dhiiraa dubartiin diinaa ifii beekee itti ka'e. Haa ta'uu miti immoo guddaan namaa garguddaan namaa wallaala waliin salaata sagada. Shahaadaa ma'naa wallaaluu wajji, faatihaa lafzii qajeelfatu dhabuu wajji, qul huwa Allahu, qul a'uudhu illee taatu waan biratti qara'an wallaaluu wajjiin namnummaan achi fuula deebi'e jechaaf uffata tolfatee namni sagadaa. Salaanni kun salaana sharciin gaxxamne nutti fakkaataa. Xahaaraa eeggatu barbaachisaa, satrii awraa fi sattaratuu barbaachisaa, qibla addeebi'uu barbaachisaa, rukuu'aa sujuuda in baranii, ashaaba wal barsiisanii walirraa baratanii. Rukuu'ni namaa yoo laallu akkan qabu, sujuudni nama, rukuu'ni Rasuula alayhi salaatu wassalaam adoo bishaan irratti naqanii duyda san gubbaa ciisa karraa yaale jedhanii, duydaa fi morma akkasii wali qajeelchanii, cabsata isaa ifii diriirsanii, haga shanachi ganaan namaa jilba gayu achitti turanii, ka achi haga zikrii achi keessatti godhamu hisaaba san takka akkasi keessa turuun barbaachisaa, sujuuda akkastu barbaachisaa, dhaabbata fi tolfatuutu barbaachisaa, sujuuda fi tolfatu barbaachisaa. Adkaara kana keessa zikrii as keessatti godhan jechuun barbaachisaa, Allahu akbarii itti seenanii tolfachuun barbaachisaa, salaama irraa bahanii tolfatuuti nama barbaachisaa. Akka garru kanatti akka namni yoggaa jedhu dhageenyu, salaama alaikum, salaama alaikum, kun salaaman tahuu. Allahu akbar jechuu kana gara akbar je'aa, gariin ikbir je'aa, akbar je'aa. Allahu akbarii hun tolfatu. Suuraa malee salaanni hin jiru. Salaata keessan tolfadhaa, dabree ma'naa shahaadaa baradhaa. Masjidni khalaawin ganda keessan kan jirre hin qabu, ulamaa'in bakka hin jirre hin qabu, irraa baradhaa. Wallaala wajjiin ibaadaan godhinaa. Qaniin Rabbi nuu kenne haga amma Rabbi nuu kennee jirru malee, yoo ajalli ka'e sogontiin takka namaan dabartu. Eegasii subhaanallah hin dandeessu, Allahu akbar hin dandeessu, sadaqatu hin dandeessu, salaatu hin dandeessu. Adoo dalaydee dandeetee dalaydee eega du'aa sirraan fuudhamu. Rabbii keessan sodaadhaa. Halkanii guyyaa ulamaan du'aan isinitti iyyaa. Waan salaataa baruutu hin jirtanii, ma'anaa shahaadaa baruutu hin jirtanii, salaata keessan tolfatuutu hin jirtanii. Salaanni keessan salaata'uu natti fakkaataa tokko tokko namaa malee, waan isaa nama quba qabu malee. Namni kun xuma'niinaa afaan Arabaa kan keessa turu, ruku'a yoo goote jilba qabatte turu, haga zikrii achi keessatti godhanii, subhaana rabbiyal aziim jechuu san hisaaba sadii jettu takka ka hunitteen sossoone akkasitti jechuu, sujuuda keessa subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi haga sadii jettu akkasitti addittee lafa dhaabbatu, asfala kee gama duubatiin ol kaatee, garaa kee gudeeda keetirra ol fuutee, addaan lafa geessee tuqattee ol deebi'uu miti. Salaata baradhaa. Salaanni kun salaata miti, salaata natti hin fakkaatu. Attahiyyaanni waan biraati. Wanni qara'anii attahayyaatu hayyaanni jawwee hedduu fakkaata yookaan maqaa hun qabu attahiyyaatu jedha. Akkasitti namarraa baradhaa. Ifittin taphatinaa, ifittin taphatinaa. Gaafa seenaa harki afaan isin qabate homaa isiniin gootuu jirutti lubbuu teessanii badada'a. Ana mata 70 sagade, 80 sagade, 50 sagade, 10 sagade jechaan salaata siin gootu yoo sharciin gaxxamini. Shahaada irraa qabii akka nama ar'a amanetti baradhu siin je'a. Rabbi biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa taasisu, biyya salaamaa Rabbi nu haa taasisu, akkuma dur nu tikseen Rabbi nu haa tiisu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Abboo burqaa amma biyyi dhukko kanallee Rabbi isinii haa baasu, ardiillee irraa Rabbi isinii haa baasu. Boomba amma biyya ol ga'ee biyyi cufti dhugu kana Rabbi isinii haa baasu, Rabbi isinii haa baasu. Biyya teessan biyya jallisii bishaanii kana silaa dhiisaa, kalanii haa dhiisaa. Biyya gammoojjii taqaaxiitu kadhataniiti Rabbi achiin baasaf. Burqaa biyya takkaa dheebisa. Itti bishaan hin argamne cufaa bishaan gaarii namni dhugaa Rabbi isinii haa baasu. Mawlan isinii haa baasu. Ulamaa qubsiiftanii, xalabaa teessiftanii, inshaa Allahu ta'aalaa du'aayin har'aa qeebaltii qabdii, Rabbi isinii haa qeebalu. Madda ajaa'ibaa isinii haa baasu. Bishaan nagaa isin haa baasu. Akkaataa ka isin wajjiin itti hajamu wajjiin biyya teenya biyya nagaa Rabbi haa taasisu. Harbii irraa nagaa Rabbi nu haa taasisu. Dhukkuba irraa Rabbi nagaa nu haa taasisu. Aduu irraa, rooba midhaan baduu, aduun baduu irraa Rabbi najaa nu haa baasu. Diin qeebaltanii Rabbi isinirraa haa jaalatu, bitti teessan biyya Misira haa taatu jedhanii dur du'aa'ii godhanii. Misira maali misii, Misira Rabbi haa caalchisu. Biyya teenyatu caala Misiraa sanii. Ni'maa Rabbii cufa jira. Rabbi isin haa qananiisu. Qanani'a, qanani'a, diin Rabbi jabeessa. Awaamni biyyi dur diin hin arginuu, Booranni amanee, Gujiin amanee, Sidaamni amanee, kunoo Shawaan amanee, Wallagga amanee, asitti fuula deebi'ee biyya gadab je'anii. Jabaadhaa, isinitti erginaa 30n 50n dadhabnee gandi amma asii achi adoo katti jirtanuu xalabaa kana qabdanuu, biyya dur xalabaa hin qabnetu amma as fuula nutti deebi'ee, biyya kana fuulatti deebi'ee namni diini biyya diin jedhaniiti. Waan kana ifirra quba qabaadha, ka isin keessa jiru jabeessa, ka isin dhufullee ammadha. Wassalaamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan keenya, duraan dursinee wanni nu jennu, Rabbiin himaa guddaa, tola guddaa nutti oole, ummata keenya islaamummaa beeksisee, dhiiraa dubartiin, xiqqaa guddaan diinii keenya bira dhaabbannaa hin jabeessina jechuu saniif jecha asitti bayan. Ni'imaa kanaan ka tola nutti oole, ka uf nu beeksise akkatti, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Warra kana caalaa uf beeku Rabbi nu haa taa'isu. Diinii kanarratti wal gargaaruun barbaachisaadha. Namni akkuma jiruun duniyaayyuu sharikaa jedhaniitiin walitti yegutoomanii waa dalagan. Diinii keessatti immoo san caalaa wal gargaaruu, wal bira dhaabbatuun barbaachisaa. Duniyaalleen diinii kana malee hin toltu, akiraan teennallee diinii kana malee hin toltu. Kana beeynee akkatti walitti dhufuun kun waan guddaadha. Akkanatti xiqqaa guddaan, dhiiraa dubartiin diinii bira dhaabbatuuf walitti ba'uun kun akkanumatti itti fufuu qaba. Akkanatti baanee mootuyyuu karaa duniyaatillee wal gargaaruu kana bichaa osoo hin tahin, karaa baratuutii fi wal barsiisutiin wal gargaaruu qabna. Namni marri, namni islaamummaa tana itti amanee jaalatee qabate marri, ka beeku barsiisu, kan beeyne mootuyyuu baratu, kanarratti hirmaatuu qabna. Wanni haasawa guddaa haasawayiitu hin jiru. Dalagaa fi barnoonni yoo hin jiraatin homaa bu'aan hin jiru. Yoo qajeelatti gadi hiikkannee barnoota hin baratin, waan baranne san yoo ittiin dalagin, bu'aa wayiitu hin jiru. Diinii kana baratuun ol nu fuudha malee duniyatti illee akiratti illee wanni inni nurraa balleessu waan hin jirreef, baarakallaahu fiikum. Ani wanni haasawa dheeressu hin jiru. Namni mari nuuyyu gara baratuu fi waan barate dalaguu kanatti xiyyeeffannaa kennuu nu barbaachisa. Rakkinni nu bira jiru guddaan itti dalaguu irratti, waan beeynu kanatti facaasuu isaa, namni marri barsiisuu irratti hirmaatuu keessatti laafinna guddaatu jira. Namni marri ka waa beeku marri barsiisaan jiru. Nama mu'ayyanatu, nama lakkoofsatitu waa barsiisa. Nama lakkoofsaa osoo hin tahin, namni barate marri barsiisu. Namni lakkoofsaa baratu osoo hin tahin, amma aalama kana keessa namni waa baratu namaa gam jira kenname? Ganda tokko keessa yookaan aanaa tokko keessa, godina tokko keessa nama hagamtu waa barataa jira? Nama hagamtu barsiisa? Nama lakkoofsaati ka baratullee ka barsiisullee. Akkas osoo hin tahin, namni barate marri barsiisu, namni hin beeyne marri baratu. Karaa kanaan eeganaa wallaala keessaa baanee, Rabbiin duniyaatti illee ol nu fuudhee akiratti illee ol nu fuudha. Waan nuu kenne Rabbiin nurra haa tursiisu. Ni'imaa duniyallee ka diinillee waan nuu kenne Rabbi nurra haa tursiisu. Kaaf immoo warra edatu Rabbi nu haa taa'isu. Takkatti ta'an asitti dabarfachuu barbaadu, namni amma kan baratin haa baratu jedhaa jirra. Kammaan barate mootuyyuu, mee namni marinuu waan kana itti haa laalu. Warri gartee ulamaa illee, warri gartee galee qe'ee jirullee itti haa laalu. Namni duniyaa tana gubbatti hin shaagalamaa, xiqqoo barateeti eegas immoo amriin biraa, amriin jireenyaa irraa shaagaluu danda'a. Namni waa baratee amriin jireenyaa eeshii godhee irraa shaagalame, kulliin isaa achumatti dhaabeet jiruu bichaa oofa. Diiniin akkuma duniyaa caalaa itti hajamama. Duniyaayyuu wayiif eegana ammoo ifaajaa jira. Namni kun diinii maaliif eegana ammootu eddoon dhaaba jechuu. Namni eddoon shaagalamee gale, kulliin isaa bakkee ulamaan isatti dhiyaatun gizee garii duniyaa ufii dalagatee, gizee garii immootuyyuu baratu isa barbaachisa. Karoorri tokko ka amma biyya keenya keessatti xiqqoo isii kakka'e tokko bareeda, ka imaamman masaajidaa kulliin ulamaa naannoo isaa jirurraa, aanaa isaa keessa jirurraa baratu tokko waan gaariidha. Wanni sun hin eegalame malee, namni marri ka waa qara'ee qara'uu danda'u ka qe'eetti gale kulliin itti bayee hin qaraane. Akkuma imaamman aalima naannoo isaanitti jirutti maxxananii namni gariin keessaa baratuu eegale kana, namni waa baratee jidduudhaan eeshiin jiruun isa shaagaltee biyyatti deebi'e marri isaatu torbaan keessatti guyyaa takkallee taatu, guyyaa lamallee taatu, odoo nama aalimaa ka naannoo isaa jirutti maxxanee muzaakaraa godhee waan gaarii jedhee yaada. Warra diinii kana gartee immoo haga danda'een isa bira dhaabatu Rabbi nu haa taayisu. Warra asitti bahe ka waa kennellee Rabbi isaanii haa kennu. Kammoo teessumaan biyya gargaarellee Rabbi barakaa isinii haa godhu. Nama keenya gartee ka barataa jiru hafuura Rabbi itti nu haa godhu. Ka barataa hin jirre immoo barnootatti Rabbi nu haa kaasu. Ulamaa keenya gartee immoo ka hamilee nu ta'anii amma as taa'an, gartee sheekonni faa, ka amma haajiin faa ka dubbatan, wanni kun mari natiijaa isaaniiti. Umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akka kanatti sheeka gartee immoo gargaaruudhaaf gana ammoo namni marri bahee asitti argamuun waan gaariidha. Har'a bichaan biraa galuu osoo hin tahin, sheeka gizee mara toyatu, jamaa isaanii toyatu, kuni waan barbaachisaadha. Itti fuftan jedhee yaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaan har'aa guyyaa munaasabaa diinii, guyyaa caalimni Sheek Abaadir Tukee keessatti qubachiifaman, guyyaa xullaabni isaanii keessatti qubachiifaman, walumaa galatti diinii qubachiisuudha. Guyyaan har'aa munaasabaa diinii qubachiisuuti. Rabbi isinirra haa jaalatu. Waan guddaa hojjettanii. Osoo ilmii fi ulamaan hin jiraanne akkanatti hin bareennu ture. Osoo ilmii fi ulamaan hin jiraanne masaajinni nuu hin jirtu ture. Osoo ilmii fi ulamaan hin jiraanne uffanni keenna ka amma akkanatti ittiin bareenne kun akkanan taane ture. Osoo ulamaa fi ilmiin hin jiraanne jiruun keennallee hin toltu, duuti keennallee hin tolu. Diiniin jiraannaan akkaataa itti zakaa baafannu beeyne. Diiniin jiraannaan aqiidaa keenna beeyne. Diiniin jiraannaan akkaataa itti salaannu beeyne. Diiniin jiraannaan akkaataa itti hajjinu beeyne. Walumaa galatti diiniin kun nu bareeche. Dubartii teenna bareeche, dhiira keenna bareeche, xiqqaa keenna, guddaa keenna bareeche, jiruu fi jireenya keenna bareeche, du'a teenna bareeche. Baga diinii bira dhaabattan, baga nama diinii gargaaru, diinii kunuunsu Rabbiin isin taasise. Ummanni keenya aadaa bareedduu wayii Rabbiin isaanii kenne. Duruma gizee dhaloota kennan duraayyuu namnummaan aqiidaa gaarii hin qabnellee diinaa kana hin kabaja. Diiniin kabaja ture. Warrummaan zamana wallaalaa keessa ture san fuquraan warri gartanii. Fuquraan ka aqiidaa isaatu sirritti hin hubanne nama caalimaa hin kabaja ture. Nama wahiittu je'an nama fuqraadha. Nama caalimaa wahii yoo isaan da'awaa godhan, gizee dura aqiidaan tawhiidaa kun biyya keenya seenu, akka biyyi waan hin taane nutti fiddanii, diiniin kun diinii dur beeynuu miti, wahabiyyaan waan hin taane nutti fidde jedhee namni itti duulu waliin ittiin duulu, birallee dhaabatee hin qarqaaru, nama qarqaaru waliin ta'ellee hin qarqaaru. Sheekni waamanii nama fuqraa kana, "Ati akka warri gariin naan lolu, da'awaan kiyya fuulduratti akka hin deemne na dura dhaabatullee na dura hin dhaabattu, na bira dhaabatta illee nan qarqaartuu maalii?" jedhanii gaafannaan, "Wanni isin qarqaaruu dhabuuf waan ijoolleen guddifadhuun argu, yoo isin bira dhaabadhe namni waan natti hin kennu. Wanni isiniin loluu dhabuuf hin turti malee, hin bubbulti malee, booda dubbiin ta isin jettan tanatu tahaa," je'een je'an. Ka akkana je'e nama fuqraati jecha. Kanaaf zamanuma duraa awaamaa san keessatti illee ummanni keenya diiniin kabajaa, amma san irratti diiniiyyuu baratee jira. Rabbiin isinirraa haa jaalatu, warra jiruu isaa diinii kanarratti jiraatee diinii kanarratti Rabbii wal ga'u Rabbiin isin haa taasisu. Diinii bira dhaabatuun keessan baay'ee nu gammachiise, baay'ee nutti tolee. Qaraatillee xullaabaa qofan taasisa, xullaaba ilmii nama safara ilmiitiif, nama ilmi baratuuf jecha safara dheeraa bahe kama isaanii qofan godhinaa. Isinuu itti jirtan natti fakkaata. Ufii keessaniillee baradhaa. Namni gugurdaan, dhiirri, dubartiin, dargaggeessi, shamarran haa baratu. Isinuu itti jirtan jecha dhageenne, itti jabaadhaa. Namni waa barate, beekumsa irratti dalage, nama waan hin baranneen walqixaa miti. وفي المثل: أمة تقرأ أمة ترقى. Ummanni waa baratte ummata waan baratini oli jedhama. Mammaaksa Arabaati. أمة تقرأ أمة ترقى. Ummanni waa qaraate, ta waa baratte, ummata waan baratin ta wallaalatti haftee hin caalti jedha. Rabbi illeen: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ayatoonni baay'een ilmii fi ulamaa faarsanii, akkasuma hadiisa keessallee baay'eetu jira. Waa baradhaa, xullaaballee kunuunsa, baraa baratti laafaan deeminaa. Haga isin keessa sheekni jiran xullaaba jabeessaa ufitti qabaa. Qallaba kennuufi qofaa miti. Biyyoota tokko tokkotti yoo arginu, biyya qallaballee kenne, yoo xullaaba keessaa namni dhukkubsate akka daa'ima ufiititti mana yaalaa geessee yaalutu jira. Nama yoo daa'imman ufii daara baafatu, xaaliba ilmii ka isa bira jirullee daara baasutu jira. Bifa kanaan xullaaballee kunuunsa, sheekallee jabeeffadha, ulamaa isin keessa jiru ka biraallee jabeessa, du'aatallee jabeessa. Warra diinii bira dhaabatu yeroo maraa Rabbiin isin haa taasisu. Dalagaa keessan Rabbi isin irraa haa jaalatu. Ka kennitan irratti Rabbi jazaa guddaa isinii haa galchu, ka isa biratti hafe Rabbiin isinii haa dabalu. An amma sa'aatiin kun sa'aatii haasawa dheeraa keessatti haasawamanii miti, asumatti isin irraa dhaaba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر.